يا بوليتي يا رق يا بوليسا بيا دنيا يرو قباب دولابتيسا الرول تصبروا مريب تديم تكيسا نمرا قدانا تايتم فتنسا جيروم بيا لفا بكينيا كلنسا قدوي مما مسكين هيسا ربين كان ساسيري ثم لاني دريسا أكان ما قرون دي سوني جبيسا Musin leenca Oromoo gooticha Oromoo leencicha qixxeen qabne goota haati deesse. Araduma kushaanuma jaamaranii dheeratee dila kanaan gahu dhanii maal ala keessa. Haya takka. Musiin leenca Oromoo gooticha haati deesse. Leenca addaa qabne. Wallahi gaafa jecha kunuu lameenuu mirtiidha. Leenca Oromoo gooticha haati deesse. Ilaa kaakkaji. Leenca Oromoo gooticha haati deesse. Leenca Oromoo gooticha haati deesse. Leenca addaan qabne dabale. Leenca addaan qabne. Afuri. Sadii. Hayya afur. Walii dhaabi. Gooticha Oromoo kan addaan qabne haati deesse. Leenca jechuun yaa. Musiin leenca Oromoo gooticha haati deesse. Musiin leenca Oromoo gooticha haati deesse. Addaan baanan toojii taphate. Idaati sirriitti fudhachuutti hin jirtu na aarsitee jirta. Qoosaan akkanaan jirtu. Arabaanis aarsa wallahi liqittiiti. Walii dhaabii ji'ayyee walii dhaabii akka addaan hin murretti. Bara namni kunis yoo faarsanii hanga isaa ga'u baatee rakkoodha. Hayyee musiin Kara deebine yaadachiisa iyyee tartiibaan akka keessanitti siifin na ittiin. Musiin gooticha Oromoo leenca addaan qabne gootee haati deesse. Afaan Oromoon beektuuf ja'i akkanatti. Musiin leenca Oromoo goota addaan qabne hayyicha haati deesse. Musiin leenca Oromoo gooticha addaan qabne haati deesse. Musiin leenca Oromoo gooticha haati deesse addaan qabne. Musiin gooticha Oromoo. Leenca Oromoo haati deesse addaan qabne. Sha'awulma fayyaa osoo akka faarfame maaltu maaltu gadi. Gooticha Oromoo haati deesse addaan qabne. Gooticha Oromoo haati deesse addaan qabne. Gooticha Oromoo haati deesse addaan qabne. Maqaa yaadu. Musiin gooticha Oromoo haati deesse addaan qabne. Ara kuma takkaa fi akka baarsaa osoo leenca seetan leellee wayyaa. Wanta kan ilma Oromooti ati goota faarsitee beektu. Ati nama faarsi ati bakka afaan Oromoo beektu. Takkaa dhaadattee beektu saba keetiin. Sila akkasii akka quraanaa qaraata. Akkana jechuun maal si godha? Musiin gooticha Oromoo leenca addaan inni barsaaba akkasii bookee. Wanni sii galuu qabu inni saba kiyyaa bilisoo saba kiyyaa faarfameetiif nasraa faarfamu. Naatu jira bara ammas. Miira keessa nu galchite dhugaa. Hin taane. Akkaan fadhuutti hin galle. Mee ijoollee namni dhibbi takka musiin bilis fooloo godhaa. Kuma sadii qaba kuma afur godhaa Oromoo kiyya galatoomaadha. Yeroo tokko bakka takkaa fooloo godhaa namni dhibbi deemee jira. Mucaa aarsite. Ni aarsite. Wallahi kittiin faarse. Ayi. Yoo nama qorra nama oowwaratti. Eeganza. Sitti qorra. Kamni gee gaafa kaama last game tamanna. Kamni. Ara taayee tapha tokkicha kana haahiraati tapha tokkicha kana namoo isaa. Kamni akara gadaatti hin qabu ni beekame. Likki qaba likkitti. Wallahi se kan jiru kaduma. Wallahi kadumaan qabu ndaa kan gadaatti. Oromoon anuma oowwifte garaa. Golte. Oromoon miira keessan galchini kabali jiran isin ganaan diddee barotu. Hin galchine miira keessa ammallee maal qabe likkitti faarsee wallahi. Reefu zanii qabduraan jettee Oromoo biddirtee laalaji. Abdii isaa aggaaree nga takkas laali. Muti baatee akkas laali. Rukutamaniituma deeman dhabiraa. Oromoon ni jaalata habiibi. Roorrootti natti nobsu.
Annan jaalata moo maal jechuudha? Annan bara sirna jaalata Oromoon. Ani bara paricha isaanii kabajamaa sabboonaa maa. Nabi keessa barbaadde haa sabana dhaaliidhaani. Na jaalata garuu ati si na jaalata sabboonummaadhaan. Ani si gadi malee yoo ta'e. Sin caalu garuu zarii qabu duraan gattanii wal taatanii. Rammee malkaalee mana kan keeleen cinsee duraan jiru yaa tokko taphachuu qaban sallee. Mana keeleen cinsee kan gatu walatti jenna biraa yoo biyyaa tokko. Bannaa taachuu nasraa kana wallahi sila amma marraa kana namoota iftanii wallahi akkanaan godhu beektaa taabboodhaa bakka takka. Gaasi deemee gadaata yellamu. Ni jira akka jiraachifna ni jira. Wallahi hin jiru amtaa. Oloon ni jira. Ni nama tamsiisuun jala barreessu. Oloon ni jira Oromoo kan dhumaa ni qabaa? Maan jirre? Hin jiru walaa. Ababa afur barbaadala. Ababa afur nama garagaraati. Ababa afur qofa. Akka banamu yaa takka ibsaa. Yes. Iftu Karima ahla wasahlan bar ummanni khiyakun. Asirratti gaafa kirratti humnuudha amma isii adabbii taakiraa tana asirratti nasraa waan abbaa abdii gaafanneeti addaan baana. Nama dhumaa sabni fidaattiin. Akka jira taphata akkanaan beekan abbaa duraa wajjin jiraanne hojjaan jiraatin amma naa wajjin jiraamini jira. Tamni dhugaan qabu fidaatti ilaalle. Na bira ni jira taphatu maatiif ijin hin beekan tapha hanga haaftee asii na dhaabatu akka ijoollee daansii na taphachiiftu daansii durii tapha nama dandiise. Okay. Asii jiraatu. Asirratti bilii kanarra dukkee irraa na kaasaa takkitti kan namoo isaa. Hoomata akka qofaani kan inni si adabuu barbaadu. Raamata rabbi sii godhee miti rabbi antana osoo na harkaa baate. Asirratti bilii irratti maayyaa mana. Dabil wayyoo dabilii kanarra na qabbaneessa takkitti tana. Anaatu isii ol kaasee dhaabee gaafachee gaafa dawaa abbaa abdiiti. Ani Oromoon qabaaletti dhaabbateen jajjabaadhaaf Ana nama haaraan qabaa lakkeefa. Haaraa asirratti osoo isin harkaan baane dabiliin kun. Wayi. Meeqam afurii baay'ee. Hin feetanii waan isaan isinii gaddiibuurra. Biir afuriin baay'eetti. Afuriin baay'eetti. Wayyoo asirratti osoo dhaqqabdanii bar waan abbaa abdii san hunda keessaan isinii gaddiiga. Nama diida kanaan taaptaaf goote. Yes Oromiyaa. Yes. Qooma takka guutaa takkatti tana wayyoo. Takkitti tana qooma guutaa. Yaafi jabaadha kan. Oromiyaa gargaara qooma tokko guutaa takkatti tana. Way. Qooma takka guutaa. Hamiin kuma kana eegaa qooma guutaa wayyoo. Bar guuttanii maaltu hafe osoo wal gargaartanii. Qooma xiqqaa kana moo osoo an ala jiraadhee sa'aatan akkumaan an godhu wallahi osoo an ala nama biraa ta'e kana hojii jiru kun bar aniin kun balaan qabu gargaaraa kiyya kana keessaa waa takka bara miskiin ana asirra akkuma guutaa takka jitan osoo isin harkaan baane yaa isiniifiin keessaa gadi diiga waan abbaa abdiisan way taayimiin gitara kun dhufee kan isin harkaa baatee bara. Asirratti kunoo. Bakka Arabumaa see fedhee bakka adii. Baaba deeme adeemu. Ani naarka duutaa adeemu. Galgala wal hubannaa. Naarka duutaa adeemu. Asirra fidee keessaa diddiisuu waan anaa harrichaa bu'a. Anama akkaawuntii baafadhee biyya galee dogongoree jechuudha. Mallattoo mallatteessee gaasan jarjaraan mallattoo wayii jijjiiree mataa kiyya keessaa baasee mallatteesse mallattoo san baasuu deebisee mallatteessuu dadhabee guyyaa hedduu na cinqan. Mallattoo san mallatteessitu malee keessattuu Finfinnee fa'aatti mallattoo san mallatteessitu malee siif hin kennan.
naannoo akkam jechuun isaa maaliif furmaan kee ka duraatii fi ka amma farramtu kun yoo tokko hin taane achirran laalanii isaan koompitara keessa waan jiruuf yoo tokko hin taane laazima si deddeebisanii agartii san akka itti dhiyaatu barbaadanii beektaa isaan dhugaadha sirriidha wanni akkasiis jira ni jira garuu ati wanta akkasiisan nama anama duras ni baafadha jedhee ture namni hin jiru wallaahi amaan dhugaas hin jira namni hin jiru anama yookaan maatii kiyya keessa jecha qarshii tanaan hojii fadhiidha naan bulee baay'eetu jira jechuudha namni hin jiru yeroo ammaa obboleessi hin jiru obboleessi kan kee tana qofa malee. So sibichaa miti nama baay'eedhaa sibichaa miti firri keetu si baama firri birrii ta'eera gisee amma dhugaa dubbachiti ijoollee Oromoo wallaahi ta'e obboleessi kee wayin obboleetti namummaa fira kan kee ta'e wanta wayii naa dalage yoo ati jetteen jalqaba maallaqa si gaafadha. Firri birrii ta'e dhugaadha wanni ani kana dhibbaan dhibbatti itti namana kanaaf waan baay'ee nama dhibbisuus hin qabu namni nama jiraachisuus hin jiru maaliif ati gaafa biyyaa baatu isaaf jecha biyyaan ba'an ani ijoollee teenya ijoollee shamaraa yeroo baay'een gorsaa namni kee ijoolleen baay'een na jira jiraatan nama 200 kana keessa parsentii 100 keessaa parsentii 75 akkaawuntii kophaa keessanii rakkaachuu qabdan maallaqa keessan jedhe yeroo baay'een gorsaan ijoollee miidiyaa kanarratti fayyadamu maaliif ani waa hunda beekaa beektaa maal haadha abbaan keenyaa numa sooda keessi garuu ati parsentii 100 keessaa parsentii 25 haadha abbaa kan kee hin dagattu si dhalan waan ta'eef isaanirraa baate waan taatee wanni qabdu waan isaaniiti garuu ifaajii mana arabaa kan ifaajii fooqii hambaa kan orkurtee gabbuutee gaddeebtee achi deemtu kana parsentii 75 akkaawuntii rakkaachuu qabda ijoollee baay'een arga ijoollee shamaranii obboleeyyan irratti ergatan obboleessa ofii irratti ergatan gaafa isiin asii gabbuute akkaawuntii isii irra birrii 50 hin jiru warabbal kaaba birrii 50 hin jiru akkaawuntii isii amma yoo akkanatti ol baasee yookaan obboleessi kiyya waan akkanaati jedhe yookaan namni obboleessa ofiitiin akkas jette jedhamti an obboleessa kiyya kan waliin dhalatee tiruu garaa haadha xiyyaa an obboleessa kiyya na caalan jaalatanii dhugaa isinii hima obboleessa kiyya tiruu haadha xiyyaa akkaawuntii feekii inni baasee narra hojjetaa ture irratti fudhataan cinne jechuudha. Deemadda gaafa biyya galee waamee nagaa hin jenneen obboleessa keessan. Tiruu bargaraa takka keessa gadaamisa takka keessaa baaniif nagaa hin jenneen. Maaliif danfa kiyyatti taphataa ture gatii ta'e. Kanaafuyyuu ilmi namaa hin jiru abadan hin jiru ilmi namaa. Akkaawuntii san maal godhee mucayyoo hiriyyaa xiyyaa takkatu Dubaayii kana jirti. Obboleessi kiyya si haa baasuu ni baya akkaawuntii ni naannee. Dideetiin kanamaa kan didee obboleessa kiyya ka jedhuuni isarratti hojjetataa ture isarratti dalagataa ture jechuudha. Garuu ammoo innis nyaaba san caalii namiidha jechuudha. Kanaafuyyuu dhugaa isiniin jedhaa miti yeroo ammaa kana keessatti walaa haadha kiyyaa, walaa abbaa kiyyaa, walaa adeera kiyyaa, walaa eessuma, walaa merashino inuma hin jiru yeroo ammaa indoon badee jiraa jiru namni. Dhugaa rabbii hin jiru namni. Nyaatu haala hin jiru. Ilmi namaa obboleetti kana dhageeffadhu. Oromoo kokaa'eetu kun dhiira taate dhala. Qarshii dhagaye haama dhageeffadhu. Qarshiin diinaaran hojjetaa jirta, riyaalaan hojjetaa jirta. Waan riyaalaan hojjetaa jirtu, diinaaran hojjetaa jirtu fumata akkasitti hin fakkaatu. Haa nyaatu hin jetta jechuudha. Garuu gaafa asii galtee jette. Gaafa bitaa laaltee, gaafa mirga laaltee nama wala seensiin jedhu dhabde. Gaafa bitaa mirga laaltee qilleensi garanaaf garanaasii kubbise gaabbita jechuudha. Quba kan kee kana of nyaatta akkanatti. Itti dhagahamti. Yeroo Itoophiyaa akka madistii madamtee sana bannee haa nyaatu jennu kana miti haa akkas ta'u jennu abbaa kiyyaa maaliyyoo kiyya jennu kanatti. Gaafa biyya galteetiin ofitti gaabbiftuu jira. Waan akkanaa kana akkamittiin argame mucattii wayiiti mucattii naannuma kenna. Yoo sanatiin kan biyya jira hin dhufne biyya Dubaayii kana dhufne iyyuu mucattiin waggaa dheeraa biyya Kuweet kana turte akkuma hanqee waggaa dheeraa waggaa 8 biyya Kuweet kana turte birrii akka daladduun ji'aan obboleessa ofii kanarratti ergatti obboleessi isii kun callisee bakka keessummaa ijoollee hiriyoota walitti dhufte akkaawuntii masii irraa baasee ittiin affeera duzee hunda jechuudha. Isiin birrii kanatti ergitee lafaan bitti waan kana naa godhi yoo jettu mana hambaa dhaqee mana namaa dhaqee footoo kaasee itti erga mana keetii kan isin ijaaraa jedhaan. Isiin hin gammaddii as ergi birrii ji'a jaambiraanii birrii itti ergitee gaafa isiin galtu garuu mannis qasiitii miti lafa akkaawuntii isii irra xiqqaate birriin kumaan jiru. Maaliif fixeera mucattiin sun gaaf kaan hojjeefte wallahi gabbaateetu moonna ofii kanaa dhufachiisa. Wanni akkanaa yeroo baay'ee jira waan akkana kana waan jiruuf keessattuu ijoollee shamaraa jechuun nu dhiira osoo hin taane dhiira rakkoon qabu nu waan beeknu hin beekaana gara kiyyaan waan akka wanni akkasii kan wanni jedhu.
ijoollee shamarranii hin gowwoomina obboleessi keenya waan akkana nu godha. Akkaawuntiin baafatina mee qoy amaan dubbiin kan ta'eeti akkaawuntii biyya ormaa ta'ettanii hin baafatina. Baafachuu ni danda'a maqaa kan keetiin dhaqee sii baasu. Danda'a ekelee jedhee akkaawuntii irratti mallattoo kan kee fidee itti kennee sii baasuu hin danda'a. Mallattoo ofii irra farramaa jechuudha namni kun dhagaye. Mallattoo kana ati gaafa biyya galte mallattoo kana farramuu hin dandeettu. Maafuu inni ka farramu ka biraa ati ka farramtu ka biraa. Si duuba dhaqeetiin birrii kan kee akka barbaaden mallattoo kan kee fuudhee fidee kenneetiin barreessee irraa baafachuu hin danda'a inni. Mallattoon ka isaati. Yoo si dhoggates ni danda'a jechuudha. Yoo si dhoggatee iyyuu kiyya jedhee yoo si dhoggatee iyyuu ni danda'a. Maaliifuu yure mallattoo isa tolfarrame wanni ilaalamu maqaa osoo hin taane suuraa osoo hin taane firmaa achirra jiru santu ilaalama jechuudha. Ana firmaadhaa jecha guyyaa meeqaa ofirra deebisan finfinnee naa baasuu didanii firma ofii farrame kana wallaalee jechuudha. Kanaaf akkaawuntiin baafachuun ni danda'ama. Baafadhaa maalii godhaa akkas godhaa rakkoon qabu akkasii yoo ta'u isin hin jedhan inuma hin hayyamina. Nama hin dabaludha. No garuu namoonni baay'ee waan akkasitti fayyadamanii jiran beekaa. Namoonni akkaawuntii fi dhuunfaa online irraa bitatanii akkaawuntii ofiirraa horii seensifatanis jiran namoota baay'eetu jiran. Maaliif wanni akkasii just nama baankii keessaallee nama beeku nama tokko beeku horii kana gisee seensistu namni shamarran ta'e garuu haga akkas godhan osoo waa godhaniiti irra gaariidha. Anaaf amma yoo ilaaleetiin jedhu warqii takka bitanii osoo lafa kaayataniiti morma kan kee irraa qabda waan ta'eef morma kan keetitti osoo godhatteeti faayidaa guddaa siif qabdi. Maaliif yoo jette gaafa biyya galtee jette warqii saniin gurguratta. Ammas kiiloon isii jechuudha guyyaa irraa sii dabalamaa jechuudha. Waan guyyaa irraa bu'aa sii buusa. Anama yeroo koyeeti jiru warqii hin bitanne garuu warqii bitachuu dhabuu kiyya galuu dhabuu warqii osoo bitatiin galuu kan koo ittiin gadda malee ittiin gammadu. Osoo diinaraan hojjedhu warqii san bitachuu. Warqiin sun bakka feetoo jiratte Ameerikaa godhatte Awurooppaa godhatte waan jeneraalii addunyaan itti fayyadamtu waan ta'eef waan gatii sii dabalaa jechuudha. Waan faayidaa sii qabata. maaliif Waan faayidaa sii qabaati. Yoo gaafa duraa diinara 70 bitte adda diinara 70 hin gurgurtu 140 gurgurtaa jechuudha. Bu'aa sii harka kan keerra jirti ammoo jechuudha. Ittiin amanta wanni irraa sodaatu tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu waan akkas isaan godhaa malee qarshii nama. Adda homaa isinitti fakkaatu gaafa galtan argite. Gaafa biyya galtan argitan. Biyya keessa ammoo akkuma asitti qarshii baratte akkuma asitti haxaayachuu barattee fuulli kan kee yeroo si daalu si jibbisiisan gaafa biyya galtee hagas lama si jibbisiisa jechuudha. Hagas lama sitti dhaga'e. Kabiraa feetiin bishaan maqara harka keenya akka barbaanne barandaa jala dhiqannu kana si ceemisiisa. Wallahi jireenyi biyyaa waa hedduu argeen jechuudha. Si jibbisiisa bakka. maaliif bishaan bari waaqa fiitii dhiqattee xurii sirraan baasu bishaan biyya keenya sitti deebi'aa na fakkaata xurii sitti haa biyya keessa na argee wallahi eesoo wallahi dhugaas hin jedhaman an osoo dhiqadhuuf osoo dibat osoo namni maal ta'aarta akkam taarta naan jedhan uf jibba bakka na sheexanii sana aarsa maan na godha. Osoo dhiqataa jira uffataa jira hin qaba. Osoo akkas ta'u akka na jibbisiisa. yaa dhugaa keetti yaa rafaati. Dura yoo birrii 5,000 qabattee gadi hin baate waan feete bittee sangaa bittee ol deebite. Amma birrii 5,000 qabattee yoo gadi hin baate si akka akkana godhatti. Faayidaa takka hin qabdu jechuudha. Faayidaa takka siif hin buufu. Namaa kennitee galata hin qabdu. Walaa guddiitti bar biyya kennama. Rabbi nu haalaati sumaal goona rabbi maa jijjiiru biyya teenya san rabbi maalitu isima sa ol fuudhee osuma biyyootuma abbaa sana asitti arabuma sana asitti achi darbee teenya kana asi cheenji nuu gade maal qabu. Maaliif silaalle asillee yoo dhumne bar walii galtee hin qabnu kaa rakkoon san illee taate bakkuma feeteetti yoo jijjiiramte yoo walii galteen hin jirre amma biyyi ittiin dhabaa asillee achi buqqaate amma biyya teenya san hin barbaada uummanni yoosu akkana godhuu danda'a akkuma biyya tanaa godhuu danda'an garuu. Waliigaltee waan qabaniif jechuudha. Waliigaltee hin qabnu kanaaf Biyya san namarraa fudhata. Kunoo suudii keessaa yoo barbaachisaa ta'eetiin jedhee bitattee akka barbaadde qabachuu galuu dandeetta. Koyeetiin keessatti fakkeenyaaf qabamee gale ijoolleen naa waliin galan warqii ka bitatanii qabantu jira. Warqii mormaa ka hagam ga'u isaa ka gurraa ka qubaa ka qabantu jira. Warqii dhaabbii qarshii kan kee silkii kan keetiin waliin wannoo keessa keesseeti fuutee itti kennitaa jechuudha.
Gati makuyaatiitiin Buutee ashaggeetti kennitaa silkii kan keetii waliin siif kaayanii gaafa achi baatu maqaa kan keetii waliin warqii haqamete jira giraama haqamtu jira jedhanii si gaafatanii fuudhanii si kennan. Namni sirraa fudhatu hin jiru yoo Dubaay hin jiraate garuu Allahu alam hin beeku. Dubaay maqaan balleessinaa. Qaroon kan illee warqii kan jedhu godhachuu danda'e. Jechuun hin beeku amma maali beektaa? Waan hin beekne tokko akkas ni ta'a jedhee kakuyeetii fuudhee Dubaayitti maxxanseetiin namatti dubbachuun natti hin tolu waan ofii kiyyaa arge malee jechuudha. Yaadudha sirriidha. Sirriidha akkasitti shiraara faatii godhu. Inni akkamii amma kaaroo maali akkamii jirta simannaan akkamii jirta fayyaa qabdaati jabaadhaa ofii amma maaltu jira wanni haarootti. Walaa kaayroon bareedduudha waan jettu kaayroon yoo waraqata qabattee kan waraqata argattuuf ulfaatti malee jireenyi. Walaa nama qaban yoo taraa waraqata qabne. Yaa si qaban eenyuun si hin qabne maa jechuun akka waraqata yoo inni jala galmoofteeti yoo inni irraa waan tokko haga argattutti si argan taanaan si qaban. Si qabnaan gara biyyaa galuudha. Kabbaadi jecha asiitillee biyyi maraa baadiyyaa dalaga. Okay, dalagaan argama dalagaa wasiinanii dalagatan ijoollee kadiiraan jiru na fakkaate dalagaan biyya sana. Shamarran gadi ba'e tokkotti. Shamarran ni dandeetti dalagachuu hin dandeetti wayi dandeessi. Bareeda yoo shamarran ni dalagatti dhiiratu dalagaa hin qabne malee biyya kanatti. Visa birikeetiin bitattamoo akkam? Visa birikeetiin bitattamoo araba jala seentee arabni si hojjetu. Walaa fiisaa siifin hojjettu baratama jechuun seera biyya kanaatitti yoo inni hin jiru beekamti yoo inni jala galmooftee teettaa namni yoo inni jala seente namni si dubbatu hin jiru. Abbaa biyya kanaa taatee jiraatta jechuudha yoo inni jala seentee waraqata biyya kanatti hin jiraattu hin jennani. Inni waan inni of godhe laal. Sila karee diitii akka nu godhaa godhe. Walaa fattaala nyaate dhabbii dagadhe. Wallaahi ka bustoo rabbeeni waan inni of godhe laal. Walgoo maal dibata sila? Reefu fardaa jira jettee ammas keessa of laalaa rayyattii leeloo. Keessutti haadha baatee maa Dubaayitti ijoolleen baay'ee sukumattee ijoolleen Dubaayii barsi komannee irra baay'ee. Baay'ee si komannee irra kuweetti Nandu bisin deemu. Maali jedhu? Loogishin na erguu diddee achuma. Warri Dubaayii jedha. Dubaayii Burji Khaliifaa jedha dhaqee Oromoo takkitti dhaqee wallaahi nama tokkicha Oromoo achi keessa deemu dhaqe. Oromoo biyya kana waraqata qabdu baay'ee gaafatee mana keessa walitti yoon walii gadi akkasii bakka keessii illee baay'ee nama garii rabbi laaffisee. Amma koyeetiin keessatti jechuudha. Koyeetiin keessatti bakkuma feete yoo gadi baate Oromoo dhabdu akkuma taate nama tokko illee haa ta'u. Dubaayii Burji Khaliifaa sana bakka wannaa dhaqeetiin Oromoo takkitti isiidha. No, achi miti bakki ol baay'ee jiraatu. Namni fuduu gara shaarjaa ajimaanitti hin argineera. Wallahi nama takka hin argine rabbi. Ajimaanitti Itoophiyaa jechuudha. Maana asliin kana jedhamu deemni bira dhaqee naan jedhe nagattee deemte barate. Asliin kanaayyuu kasiyee na eeyyame bare shaffattee loogishin asii ergaa na eegettee achumaan nagatteetu mallaa isheettee deemte. Hojjali faata sodaatte jaartii qabdaa jaartii sodaatte jedhanii dubbi hojiitii gamtee dhagaye.
Astagfirullah. Maa jaartiin tee bira naginnaan jetti? Logaa jaartii sodaatti. Lookshiin ana ergitu jedhee lookshiin ana ergitu oduu lookshiin ana ergitu. Kun sabboonaan akkasitti ganama abbaa dhufee na geedesse. Haa? Naam lookshiin ana ergitu jedhee lookshiin ana ergitu jedhee lookshiin si gaafadheen. Maali waan inni kan arginu maala kana akkatti gurgufee keessa. Maali? Boodira ulachii fide barsiif fide. Maali gaafii kaa? Kamuudha kana hunda akka dhufu gadalu kaafira tas qabee jenna. Maal gaafadha? You go. Burj Khalifa wajjiraatti mana arabaa keessa jirtu waa isii gabbaatee si mudduu danda'u. Arabaa ta'e Dubaay ta'e argitee Dubaay ta'e argite isaa akkasiin jirtu. Abboon Dubaay keessatti osoo milikee jedhee takka takka walla. Wallahi dua asin militti asis si wayyaa bar fagoo. Ji'a tokko wannoo qabaa barachi keessatti Dubaay keessatti fiizaa Dubaay naa dhabe waan ta'eef ji'a tokko fiizaa turistii qabaa achi keessatti. Wallahi. Wallahi ji'a tokko. Aboo taaptaa. Fiizaa turistii qabaa. Miyar kan taaptaa godha. Wallahi dua asin militti asii wayyaa harka dhibba harka dhibba asii wayyaa kaayiroo. Bardi koma kuyeetiin garaagarummaa kuyeetiin bakka dhiqqoma garaagarummaa qabna bas. Wannoo bichaa deemee shamarran ergee baangaalii kana harkaan qabdee bitaa mirgaan nama lamaa beektaa Oromoodha. Abooma maqaan balleessi taati. Rabbi kakadde kun hoteela wannoo gizee ajmaal irraa dhufaniitiin jedhanii hoteela wayiitu jira. Afoo isaa bahaaratu jira hoteela san. Ajmaal kan harkaan qabatteet. Ajmaani gizee dhufamu. Ajmaali dhufanii. Ajmaali dhufaniitiin ajmaali illee as taranii. Shaar jaallee taranii ajmaali illee taranii. Bahaaratu jira garuu iyyuu hoteela san gamarra filafiitii isaa bahaaratu jira. Okay. Ahora baladiyya ati. Baladiyya. Jaafi Hamza. Hamza maal baala? Maali ta'u hoteela keessa teessee baanqaatti kana bira taa'ee waliin nyaata rabbiin agarsiisee jiru. Naga siin hin jenne itti nanne. Akkanatti taa'anii akkana walii hirkatanii taa'ee sila kana waliin nyaata bargarii kana. Baay'ee wadaabboon baga argite. Aboota abtaa bula hundi geesse. Gama uummata keenya waliin gaariitti. Ammoo gaafii nu gaafattu siin jenne maal gaafattamme maal sini mee barreessi ati. Gaafii kan kennan argine gaafadha mee maal jettee sii gaafadha rakkoo qabu natti maal inni gaafii kee. Online malee salaatas dhiqnee chaatii keessa oollee bullaa masjidni rabbii guutamuu laftee hoggayyuu tahee qullaa. Online malee salaatas dhiqnee chaatii keessa oollee bullaa masjidni rabbii guutamuu laftee hoggayyuu tahee qullaa. Addunyaan nu sobdee addunyaa.